Teenya takkasi qulqullii ifaan keessa jiru rabbi nu haa godhu. Duuba gaabboleen keenya akkuma sheeyni keenya nuun jedhanii waan bareedduu irraa nu dubbatanii, wabtaqi fi maa aataaka Allaahu daara al-aakhira, bakka tanarraa haa jirannu. Waan rabbiin namaa kanne keessatti ilmaan, horii, aqlii, fayyaa, umrii nuu kanne tana keessatti. Umriin tun amma nama hunda namoota hanga jiraatu karra kun ni beeyna malee. Ilaalama, amata 50 jiraadhe, 55, 60, 75, namuu hanga nu hafe hin beeynumma. Nuti amma addunyaa irra jiru kun hundinuu hanga nu hafe nam tokko hin beeku. Laala, guyyuma rabbiiti guyyaa makiinaa tanarraa bu'i jedhan eeggachuu jirra jecha. Feetu boru haa taatu. Laala, amma warra soomman wajjin soommanne hamma duruu makiinaarraa bu'a jennee jira. Laala, kan soommanin ammaas kan salaatiin kan hojjetan dhufin karraa bu'i jennee jira. Duru walaachi bu'i ati makiinaarraa. Laala, ati nama ogguu bu'u sun sinqiin isaa keessa guutuu ta'uu qabna. Laala, kishni keenya guutuu ta'uu qaba. Soommanni keenya nuu qeebalamuu fi salaanni keenya nuu qeebalamuun asii booda ibaadaatti fufuudhaan nuu qeebalamtii beekaa. Yoo amma salaanni Shawwaal kun hin jiraatin, soommanni boodarra hin dhufin, salaanni boodarra hin dhufin, gaarii dalaguun boodarra hin dhufin, hundinuu tokkochiifne furshiidha taati waa takka illee. Maaliif? Sadaqaan gaafa duraa sadaqanne boodarra sadaqaan dhufuu qabdi. Ihsaanni nama dalayne boodarra ihsaanni dhufuu qaba. Lala. Gaariin gaarii boodaan dhufte galata gaarii duraati jecha. Kanaaf ilmaan keenya keessattis akkuma reefu jennee haa ibaadaa tana ilmaan keenyattis akhiraa haa barbaannu. Lala. Namni rabbiin ilmaan kanneef nama ilmaan hin kanniniif haa laalu. Namni rabbi fayyaa kanneef nama rabbi fayyaa dhoorke haa laalu. Amma nama tokko tokko jira. Kanuma ilmaan kana dhabee laala rakkoo keessa jiru. Nama akkasii yoo ati rabbiin ilmaan kanneef, obboleessa keessa haa ta'u, nama biraa haa ta'u, ilmaan keetiin deemaa gaariitti dalaga abaluu sun je'i. Lala, roorroo irraa deebisaa jiin. Lala, irree isa kanaaf tahaa jiin. Arra namni rabbiin humna kanneef takkaa'uu nama jala yaa'u kana gartee namni walirra qaba. Nama walirra qaba. Asnaaqoo akka 2000 yaada Sintaayyootii alal kitaabi. Akkasii lalga alal kitaab jechuun orma rabbiin duraanuu quraanatti haasa'e jira. Namni rabaa rabbi amane akkaan fedhu jee suuraa Maayidaa keessatti ummata alal kitaabi karaamata godhuuf. Maaliif jennaan, yaa qeensota isaanirraa jira, warra kitaaba beekuu jira jettanaaf nama rabbi amane fedhani. Kanaaf gaa umrii isii keessa akkasumatti waan isii barbaadde rabbi haa kennuuf jenna. Yaada isii yaaddee sadaqattee nazzarte tana nuti quraana akka dubbachuu jirruu fi quraana sunillee gaa isiif kennuu rabbii danda'a. Quraana rabbi haa kennuuf. Wanni namaa kadhatan quraanuma namaa kadhatan. Waan guddoo namaa kadhatan. Waan guddoo namaa kadhatanii rabbi haa kennuufi. Rizqiillee rabbi haa kennuufi. Obboleen keenya gaggaarii. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala warra soommanni isaaniitiis hin dhaabbanne, kasalaanni hin dhaabbanne, qabu hunda hanga duutitti dhuftu kanumatti gaarii irra turu rabbi nu haa godhu. Wanni jechuu barbaannu guddaa walitti haa tola dalaynu. Namni gizee tana yeroo amma jiru keessatti namni kun badee badeeti akkuma walirra humna qabuun wal miidhaa yaa'u jira. Dhala akkuma humna qabuun garee ijaarratee kaanis ilmaan ofaa duula godhatee ooyiruu ofirraa ol kaafachuu barbaadu, waan adda addaa qabeenya kana mana murtii jedhanii wal ooyiruu irraa ol kaafachuu barbaadu, waan akkanaa tana dachii guutuudha. Tanarraa obboleen keenya ibaadaan teenya ni baddii. Nuti kun ummata tokko, obboleeyyanii haadha abbaa tokkoon nu dhalee, rahmata walii godhaa hayaa nu lala. Warri rahmata namaa godhu rabbiin rahmata godhaaf. Har'a dachii tana keessa yoo rahmata walii goone ooyiruu nama akaafachuu hin dandeenye kaanee shanyii irraa qonne lala. Misooma oollee rabbiin rahmata nu godha. Amma roobni nuti ni kadhanna jennu rabbiin rooballee haa bara. Amma namni halkan, namni guyyaa bofa arke halkan ta'e badheessa jechuudhaaf jenna malee nu kannaatuma jira. Haa ta'u, rabbiin falaa ya'manu makrallaahi illa alqawmul khasirun. Akka rabbi dalagu nam tokko hin beeku. Tanaaf ati sodaachumaa sirra jira. Gaafa duraa bofa arkinee turre beeka. Amata irra dabarre kana malee. Achiin dura silaa amata dura irra dabarre kana rooba akkasin nuu kan nu baate nuti kun irra masjida kana hin jirru beeka. Darajaa wal nyaachuu irra jira, darajaa wal nyaachuu. Namni kun wal kuttatee ilaala. Arraan tan nu qabbaneessee Rabbi afura nu baafachiisee harreen akkasitti jettu hin jirtu, midhaan illee namni hedduu bitu hin jiru, warri gurguratu illee ifumaaf yaa'ee bakka bakka geessa malee akkasi Bukaarri warri gartee raga samii qaruuraa ta'e jiru sun illee nu keessa hin jiran. Ebar akkasi nama akkasii jira bara samii qaruuraa ta'e shingaan gurguradhaa ka jiru. Hin jiru akkasii sun illee ni oofe addunyaadha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf arras amata amarraa amata achi aanu kan amata sun dura sun irra bareedaa Rabbi nu haa godhu. Nuti kun miskiina roobaan hin jireetti beeka. Arra yeroo amma jirru tana keessatti laala hawaa hundi qaalooytee wanni duratti galtee qarshii 10 bitan. Kunoo meeqa jirti? Arra ruusni xiqqaan kun meeqa jira? Daqiiqaan meeqa jira? Barra rooba roobee midhaan lafarra nu magarseetu akkana nu qabbaneesse malee silaa midhaan kun jiraachuu baatanii wallaahi arraan tana qaceen hunda qabu beeka. Qacee akkana hafuura baafachuun keenya maal seetan? Wallaahi roobaa maree gaddaa Rabbi nu kenneetu midhaan akkana nu badhaasee mixaayis nama magaalaa tana guutee waa hundi guute. Kanaaf ammallee haa jajjabaannu. Warreen gartee nu dhageessan ka baadiyyaatilleen goggogoo kanatti shanyii haa fixaafadhaa. Hin taa'inaa bira laala. Shanyii ficaafadhaa hin taa'inaa. Rabbiin maslaaf akkana dalagaa ati ficaafadhuusi. Laala hundugullee ta'e buqqisii bishingaa jala ficaasi. Jimaanis bishingaa wajji waliin didan. Akkasii bara. Duraan wallaala keetiin akkas dalagde malee shanyiin beeyna laala ati wanni si godhe maal seete? Gabaree fi hin jette malee ati gabaree ni bara. Akkamitti? Shanyii mana jirtu hunda fuuteetuma ooyiruma takka fixa. Wagguu lafaa kaatu wanni wal gubdee wal fixxe shanyii gabareen beeytu amte shanyiin beeytu lawa takka illee. Nama jala deemi namarraa fudhu. Takka takka yoo dhaabde immoo ilmaan kunuu yoo amma taadhii dhalata laala amma ilmaan haati takka walirra dhaltee walirra dhaltee walirra dhalte. Ijoolleen tun qolma keessaa ciiq jechaa oolte akka ijoollee burunqachaadha. Akkasi bira. Ee kabar hin guddatti ijoolleen tun. Haadhaas ni goddaati ifiifis wal goddaati. Yoo soota sootaan addaan akkasi dhalte hoo ijoolleen tun laaltan bakka dibichaa tanaatu akkasi yaa. Dhuga bira. Midhaanis akkasi yoo suuta akkasi laal. Sussuyte bishin jimaan tokko boqqolloo waliin tuytu midhaan ni harkatte jimaas ni gurguratta waa hunda harkatte. Akkasi bira. Wali gannaqeeti oggoo uyuu dura keessa isin gad deemtee laal ture jechuun waa gabaree miti jettaa bara. Maaliif akkana ganna itti boo jennaan bara horiifin akkana ganna qe'aa. Mee atu nyaanne horii kam nyaachiftame? Akkasi kaa. Mee baala nyaattaa dura firii irraa nyaatanii baala kannanii bara. Tanaas haa hubannoo warreen gattee ooyiruu qabdan gabbobbaa facaasaa. Akkuma barreen gaddaati Rabbi isiniif tolchaa shakkin habba takkallee. Rabbi firii nutti haa godhu. Roobaas dinnichaanis waliin tuqanii warra lagaa kanaan oo'uu jira. Nuti isaanii hin tuqne amma rooba numaa kan jenne malee. Rabbi subhaanahu wa ta'ala rooba addaan nurraan dhaabini rooba bareedaa nageyaa akkasii Rabbi nu haa kennu. Soomana keenyas nu haa qeebalu. Salaata keenya Rabbi nu haa qeebalu. Warra asii booda gaariin isaanii laaftu Rabbi nu haa godhu. Warra gaarii irra turu Rabbi nu haa godhu. Kanaaf gaabbileen keenya ijoolleen mana Abdii Mahmud qarshii.